Hordoftoota kiyya, akkam nagaa fayyaa hartanii? Baganaa jiraattan, haa jiraatu. Har'a Zabiibaa irratti, Zabiibaa waan namoota beekanii miree, har'a Zabiibaa irratti jechuudha. Gudii isii dalaguu heda. Gudii isii dalaguu hedaa. Mee wanna an dalagu walumaan laala. Prankii ajaa'ibaa irratti dalaguu heda. Wanni an isirratti dalagullee wallaahi bootti garaa nama nyaatti. Kuni ka halkaati achitti bitadhee gale islaan beektanii, kuni sa'aatii, kun ka mormaatii, ka harkaa, ka lukaa, kana bakka kanneen kanneen hundaa as laalaa, asirratti ilaalaa. Kanneen hundaa maal godha? Boorsaa isii keessa kaaya. Meeshaatti naqeetiin kinoo as ilaalaa. Kana kinoo as keessa kaayee jira. As keessa kaayee jira. Sa'aatii fonnoo ka harkaa bakka tokko kaaya. Ammoo kun ka mormaa, kuni ka harkaatii, bracelet jedhan, kuni ka mormaatii, kuni ka mormaatii, kunillee bakka hundaa as keessa kaayaa hin laaltanii. Amma boorsaa isii keessa kaaya. Boorsaa isii keessa kaayaa, kun laalaa kanatti. Go'aa meeshaa isaa keessaa hiyyaasee kinootii kana lachuu boorsaa isii keessa kaaya. Isinuma fuulduratti jechuudha. Kinooti. Boorsaan isii kunooti. Boorsaa isii keessa kaaya. Na jalaa bade da'aamni kiyya, eessa deemee? Har'a amma ba'uuf ka'eetiniin, amma ba'uuf ka'ee, an ba'uun hedu garuu kanumaaf uffata. Ba'uuf ka'eetiniin abeetiniin je'e, eessa na jalaa fidde je'aanii kinoo as keessa kaaya. As keessa anaa fattasha, mucaan carqiin kee anaa fattashamu je'aanii dhima maraachaa kinoo hin maraatti, carqii isii keessa kaa'e, bakka isin kaa'attu deebisaa deemee. Inti laalaa kunoo an ba'uu hedaa ba'uu fi hin go'aa jedhu hin dhabee, eessa akka inni jalaa fidde naa kennisi malee namni mana kana seenu hin jiru, anaaf sihii kan mana kana keessa jiraatu, eessa haqee, eessatti badee, maal haa ji'u barbaaddaa jedhanii ishii itti fufnaa, amma isii waama. Serious ta'e hojja. An dura serious maa isii da'ama malee. Zeedoo! Si barbaade deemuu hida, barsiistullee kun oftee miti ree, anaa fi deemuu ba'uu hin wanna ta'eef har'a waa suuqeetti hin dhabe. Wanni as suuqeetti hin dhabe, Zabiibaa. Dhugaa rabbii qalbii akka kanaa wannoo dahaabni kiyya tokkochi bakkee hin jiru. Dahaabni kiyya tokkochi bakkee hin jiru. Maal sitti fakkaata? An eessa akka dhaqe hin beeku. Hundaa laaleetiniidha. Fuudhee ammoo na Eentu fuudhee? Ammaaliin godha ofitti jamaran akka ani fuudha keessan. Ani barna dhiba. Aishi, eessa anaa mana kana keessa anaafsitu galaa miti, anaafsitu galaa bar eessa qooyi, maal eessa dhaqe jechuu edda ishee. Ani agarree. Ana bannaati nan aarsin bannaati. Ani argine. Ani argine. Ani agarree na daaba keessan bakka sitti guurtaan isinii beeka. Moo shaanxa kiyya fuudhee isinii kennu? Anaafsitu seenaa. Ani hin beeku, ani hin beeku, shaanxa kiyya fuudhee isinii kennu ishii. Amma bara ati shaanxaa takkatti mana kana keessa qaba, wanni biraa maal qaba jechuudha. Hin qabu, eegaa. Eeyyeen manyitaa hin seenta. Bakka mara saaloonii situ anaaf si malee mana kana keessa kun kiyyaan nu olii saaloonii tana lukaan tuqeet niin baya. Mee ishee ati oonu jechuudha. Ani oo shaanxa kiyya taate ammaan kana fuudhee isinii kenna. Ani isinii kenna. Namni illee nu dhagaa. Caqasuma namaan na galchi kanamaa. An fuudhee isinii kenna. Yoo bakka biraa fiddeettan na gaafata. Nama fuudhee shaanxa kiyya isinii kenna. Fuutee kaan fuutee amma dhakanaa naa dhuftanii. Ani gar kana dhibee ani gar waan biraatiin miti. An ishi ani ishi. Keessa laalaa, keessaa fudhadhaa, yeroo argitan keessatti argitani keessaa fudhadhaa, ani ana fuudhee isin jala kaa'e. Ee, ka wanti faaree namni irraa wanti fu'atare eenyu fu'ate jedhama. Mee atummaan hoo yaadde, mee akkanuma eenyu fu'ate biyya ishi akkam godha, ani ifaajee kiyya ka hoggaa jira. Ishi akkamitti yaaddate, akkamitti akkana jedhu jedhama akkan. Ani osoo ka fuudhuuti urga as dhufee fuudha. Hadhuma dhabamee wannaan keessa. Akka sagantaa waan deemuu hennuuf, eebba deemuu henna, eebba fi eebba deemuu waan hennuuf sagantaa kanaaf har'a laaleetiniin abe, ati akkamitti akkana jettu? Ani an qara bakka feetan deemtanii galaan jirtanii, qara godhattanii deeman galaan jirtanii, ani eessa argee ishee ana fuudha sitti maaliin godhadha, ani godhadha. Ani ishi kiyyallee wanna kana haa agahu. Haa dhaga'u itti dawwala ammaan tana hoos. Ishi. Ati ofii fattasha, ammoo situ na fattasha. Fattashadha. Maaliif hin An fattashu? ka qabu kanaa miti, fattashadha jedhe, bakka an qabu kan waan biroo. Moo anatu mana kana keessa bahee deemeen bakka tokko fidaaf yaaddarree ishee keessa gabadha. Ani bar na ajaa'ibda, an na ajaa'ibda bar. Hoo go'atu edda akkanumatti hin go'a hin jettu. Ishi. Ani bar na ajaa'ibda. Na ajaa'ibda bar. Meeshaan kun keetu kanama biraatii miti. Kiyya. Akka kee ta'e hin beeku. Hin beeka, kiyya kana malee maal qabaree ammaa Shaantama kana kana keessa. tokko. Keetu ka mana kana qabu. Keetu. Hadha hadha kanaan na dhuftanii hadha hadha kana. Eh? Ishi kottu kaa kun waliidha as laala. Asuma laali anoonni biraa homaa dubbataa hin jiru. Ishi kottu. Kottu kun kanuma. Ani keessa na yaaddaa kiyya keessa wallaahi billaahi ani fuula irraa kiyya keessa Garuu waa baay'ee balleessitee hin jirtu. Afaan hin godhini waa baay'ee balleessitee jirta. Ammallee waan biraallee wanni ati balleessitu baay'eetu jira jechuudha. Na maali wanni akkana wanni ati akkana gootu? Maali wanni ati hin argine miti? Ishee akkam go'a? Kiyya Wallaahi billaahi dawwalaa ani fuune hunna kan ofii fuutanii keessa keessanii kaatanii ana fuudhe. Ofii fuutanii keessa keessanii. Ofii fuutanii keessa keetta ala keessa kaa'ee. Amma kiyya bilbilaa miti boo'eetu sirrittuu bootteetiin hin jettee natti tole. Ishi. Akkamii ana fuudhinaan jettaanii isa fuudhanii keessa keessanii kaatanii. Kiyya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jee isan deema siin jee waan si ajaa'ibu keessa kiyya wanni tokko dahaba kiyya hoo laalu zarii dahaba hin jiru mucattiin akka jiru guurte tun jette qoy ati maal ati maal jetta ati maa akkana goota. Wanna takka ati qoy ati mucattii tanaan loluu siin yoo hin sarmitu wanna tokko maal inni qoy ani ishee akkam go'a kiyya. Akkanatti zabiibaa waan isiin hojjette hin beektaa miti. Maal taate? Jechuun ani yoo daaba kiyya laalu tokkochuu bakka hin jiru beekta. Amma onnoo innaan hin boottaa situ shaaxaa kiyya keessa bu'ee kaa'e yookiin isa yookiin situ kaa'e jette situ kaa'e. Araan hin keenne hin maal godhaa yaadda ishee harkaan qaqqaba. Isatu fu'ee kaa'e yookiin situ kaa'e malee ani maal go'a wanni akkanaa eessa beekaa jette. Isiin hin beektu ati kaa'ettaa? Amma dhufee gaafadha bakka shaaxaa ishee keessa argite. Shaanxaa isii keessa argee miti. Amma dhufee laala qofa kan maal godhu. Walumaa wallaahi billaan bakka waan deemaa keessa waan keessa waan qabaa keessa nama deemu. Boorsaa kee keessaa odoo waa argamu waan boottu ta'e. Keessa keessanii kaatanii an buursa kee fudhadhaa yuun buursa kanaaf. Boorsaa fu'aa jette boorsaan keeti maal goo? Dhukkubni fuula kana maalii godhadhanii godhataa. Maarri maaliif akkana godhe? Ani bar ani imimmaanuma kee kana bakka akkanatti boottu kan na ajaa'ibdaa bar. Imimmaanuma kee akkana boottu ani bar na ajaa'ibdee jirta. Ishee ani maal godhe? Hin hima ammallee hin himi waan ati barreessitu mara hin himu. Himaa maatii dawwala isin haa bitanii maatii dawwala maatii kiyya himaa isin haa bitanii bakka. Maa isaan sarmaniitiin bakka waan buusan irree kana. No isin bitanii itti dawwala. Miti? Hey, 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 hey. Akkamitti akkanaa na fuudhaa maaliin godhu waan keessa amma maatii kee dawwala bakka isin haa bitanii an safara keessanii lama maaltu na deebise ani hin galaa bakka dadhabee dinqima keessan kana iyyuu. Ana caalaa aarte ammaati. Maaliin godha boorsaa kee keessa kaa'adhee boorsaa kee keessa ofii keessa geettanii kaatanii. Anatu keessa kaa'e. Dhugama jettaa? Abbaa biraattu keessa kaa'ee. Bakka ishee asii ta'u. Zeedoo zeedoo የኔ ማር ቆንጆ ሀቢበቲ ዜድዬ kiyyaa በእናትሽ prank sirra hojjedhe በእናትሽ በእናትሽ ዜድዬ በእናትሽ የኔ ቆንጆ በእናትሽ ዜድዬ ዜድዬ በእናትሽ hin boo'in kaa hin boo'in kaa ዜድ በእናትሽ hin boo'in kaa hin boo'in kaa. No, biraan kee kan namarra hojjannoo biraan kee kan. Eegaa akkana bar bari siin hin jenne yeroo maraa barima siin je'a bar maa akkana taatare ዜድዬ በእናትሽ በእናትሽ ዜድዬ የኔ ቆንጆ takka Jalaa tantannaa eessa. butanaan jettanii na jalaa Ee maal godhe hin fuuneedhaat. Bakka ishii bakka hin boo'in kaa takka tintan bakka. Naa eessa. Jettanii kana fuudhan. Takka matan naa eessa. Hin biyu bakka niis. Takka matan naa eessa. Naa eessitu? Deemee galee osoo farma keessanii prank guyyaa maaltu na dinqee deemee galaa bakka. በእናትሽ Haa dhufu ni. Istere mi salaamu alaikum jedhe mi salaamu alaikum jedhe si jaalatanii bara hordoftoonni keenya si jaalatanii salaamu alaikum jedhe naa isu salaamu alaikum jedhe salaamu alaikum jedhe naa isi daddafi naa isi kaayiriyyoon ittiin dhaabatti dhaabatanii bara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii wayyaa? Dhiiftee jirta. Nagaa wallaahi. Dad. Akkana na bochisti guyyaa baramee waanuma isin jettan bichaa laalaa mira Subscribe like haa godhan. Maali godhare? Godhaa isin laala.